Yaa Rabbi hin dandeetta. Yaa Rabbi murtii nasrii yaa Rabbi ati nuu dabarsi. Yaa Rabbi daangaan dhumaatii isaanii daangaan ajjeechaa isaanii amma itti hin tarini yaa Rabbi irraa naa dhaabi yaa Rabbi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Rabbi zaalima zaalima yaa Rabbi dhayi. Yaa Rabbi zaalima yaa Rabbi zaalima dhayi. Yaa Rabbi zaalima yaa Rabbi zaalima dhayi. Yaa Rabbi hin dandeetta kuduraa keetiin dandeettii keetiin. Yaa Rabbi, amriin hundi harka kee jira yaa Rabbi. Jabeenni hundi harka kee jira yaa Rabbi. Yaa Rabbi, wamaa harka keennan jira yaa Rabbi. Ati wanni hundi si bira galti yaa Rabbi. Nasrii si bira galti yaa Rabbi. Nasrii si biraa ta'e hawaasa keenna yaa Rabbi ati nuu fidi. Yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi hin dandeetta. Yaa Rabbi dandeettii keetiin, qudraa keetiin, jabeenna keetiin ummata Wallooti yaa Rabbi ati nuu tumsi. Yaa Rabbi ummata Wallaggaati yaa Rabbi nuu tumsi. Yaa Rabbi Arsii bakka rakkoon jirtu hunda yaa Rabbi ati nuu tumsi. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا رب يا رب يا رب، دعوناك يا رب، يا رب استجب لنا دعاءنا يا رب. يا الله يا خالق يا جبار يا ستار يا حليم يا الله، يا رب hin dandeetta يا رب، si kadhanne hin dandeetta يا رب. Du'aa'ii teenna tana يا رب nurraa awwaadhu يا رب. Du'aa'ii teenna tana nurraa awwaadhu يا رب. Du'aa'ii teenna tana nurraa awwaadhu يا الله يا رب. Du'aa'ii teenna tana يا رب nurraa awwaadhu يا ربي. Hawaasa keenna ka miidhamaa jiru kana يا ربي nuu tumsi يا ربي، nuu tumsi يا ربي. Tumsa keetii يا ربي ati nuu tumsi يا ربي. Hin dandeetta يا ربي، hin dandeetta. Tumsa gartee si biraa ta'e, nasrii si biraa ta'e يا ربي ati nuu fidi يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله. ارحمنا برحمتك يا الله يا عزيز يا قهار يا جبار، أنت مولانا يا ربي يا الله يا رب. اللهم انصرهم أهل ولو يا رب، اللهم انصرهم يا رب نصر عزيز يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا ربي يا الله يا ربي يا الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة جزاكم الله خيرا. وبركاته. Madaa hedduu tuttuqanii calleessa Duubaan dhiyaate. Hawaasa Oromoo illee tuttuqanii dubbii garaa namaa nyaatu gugurdaa dubbatanii. Haqiiqaa dhiinni nama kaasa. Miidiyaa tana waan xiqqaan seenaa. Viidiyoon takka yoo waraabamte gatii qabdi. Hawaasa keenya kara fillee kaasuudhaaf, warra dagatellee qaabachiisuudhaaf, yoo Wallaggatti namni shanii jahaa isaan jalaa du'e, ummanni kun akka iyyee wal iyyisiisee hattaa keenna 30n du'anii du'ee ka isaanii yoo namni shanii du'e 30 san ka isaanii godhanii shan san keenna godhanii akka iyyan beekaa. Nuyi amma guddaan warra irraanfate qaabsisuu, warra rafe dammassuu, warra cadhise dubbisuu kanarratti viidiyoolee garagaraa hojjannee wal jalaa duutii goonee gadhiisuun gatii guddaa qaba. Akka xiqqatti hin ilaalinaa. Maali yoo jettan, yeroo dheeraaf biyya Silxee keessatti hijaaba dhooggaa turan. Miidiyaa tanarra ijoolleen ol fiddee, ijoolleen Oromoo illee ta'a Amaariffa dubbattullee irratti hojjetamee sadarkaa federaalaa ga'ee uduman jaalanne giddima isaatitti majlisni illee irraa dubbate, giddima isaatti nama irraa dubbate lamuu. Dhiibbaan miidiyaan qabu dhiibbaa salphaa miti. Ammaan yoomiyyuu wanni ammoo ani isinii dhaamu, akka obboleessa hangafaatitti illee, akka jaalalloo keennaati, akka jaalalloo waliititti illee, dhimmuma kamiin keessattuu Rabbi kadhachuun faayidaa guddaa qaba. Faayidaa guddaa qaba. Karaa namaa bana. Mala namaadha. Yaa Rabbi jechuu kana. Yaa Rabbi. Namuma kana yoo waaman bar adhallee si jalaa didu, si jalaa awwaachoon isaa rafuube. Yaa Rabbi jedhi, mee jadhisiituma yaa Rahiim jedhi. Rabbi namaa awwaataa. Kanaaf ulfaadhaa, galatoomaa. Adha sagantaa malee itti seenne, sagantaa kana adha hin qabnu. Nuyi akkanumaan ziyaaramaaf guyyaallee quraana qaraanillee jamaan adha dhimma kanarra waan oolleef akkanumaan salaamallee wal gaggaafannallee sheekallee arginee sheeka eddaa fooloo goonaafillee jenneetuma seenne. Shee Xaahiriin dhiifama guddaa nurraa ta'a jechuu barbaada. Ahmad, yaada qabdaa? Ahmad Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. جزاكم الله خيرا شيخنا، كسما علماء كينيا، hawaasni keenya warri as jalatti sa'a kana walitti qabamtanii du'aa ni godhaa jirtanii. Du'aa teessan tana Rabbiin maqbuula nuuf haa godhu jechuu barbaada. اللهم آمين يا رب. Maal jaanii, abidda abbaa irra bu'ee gubaboo maal jaanii. Dhugaadha. Nu dhukkubdi, nu dhukkubuu jirti. Wanti godina san irratti nurratti taamutti jiru taqribatti baazawwai baatii 2 guute. Iyyaa turre, hanga tokko iyyamaa ture. Dhugaa dubbachuudhaa fi wanni godina san keessatti raawwatamaa jiru warra kinoo dachii keessatti waa dalagamu kan ija hawaasa duraa dhokate, ija miidiyaa duraa dhokate, ka xiqqaa guddaan isaadha akka nama dachii awwaalcha keessatti wanti hundi irratti dalagamaa jiru waan akkasiitu jira. Baatii 2 guutuu yoo dubbanne hanga afaan dubbatuu dadhabnu tokkotu raawwatamutti jira. Kun immoo garuu alhamdulillah ni'amaa Rabbiitis, wanni goonu hin jiru. Garuu kuni hundi wanni taamu maali? Keessahuu waggaa shananan darban kana, waggaa 5 kana guutuu wanti godina Oromiyaa kana keessaa tokko tokko akka nama ilmoo saree abbaan qabnetti kara hundatti kanaas qeensa kaahaa, kanaas mataa dhahaadhaa. Jarri kun wanni deemu, jarri kun biyya san keessatti mootummaa akkamii qabaataniiti? Rakkoon jirtu waan abbaa tuffataniif saree jalatti dhahanii jira uummanni keenya. Abbaan tokko osoo deemuu saree isaa jala deemtu, gaafa abbaa san tuquu barbaadan ilmoo saree san isa jalatti tuqan jechuudha. Isaan nyaatanii dhuganii lafa Oromiyaa keessa akka fedhanitti nyaataa dhuganii, mootummaa keessattis lafti isaanii akka mootummaa isaan tuqamuu hin qabne tokkotti biyya Itoophiyaa san keessa akka fedhanii jiraatani. Garuu godina keessaa godina Walloo san keessatti wanni isaan ittiin dhaadatanii waraana lammaffaa kuni waraana isaanii fi akka gartee 4 kiiloo, kiiloo arfarfaa fudhannamoo maal jedhaniiti dadhabnaanii 4 kiiloonii kamiseedhaa fi sanbata irra deeffatanii hawaasni keenya bakka jiru meeshaa qullaa tanaanii isaan ofirraa qolatuu gaafa eegalan shirri shira wal keessa jira. Garuu ammoo jarana tuqaan nama dubbifti, waa hundaatiin dubbatanii hundaatiin dhiisanii jedhanii shirri godina san keessa jiru wal xaxaadha, haddi malee wal xaxaadha. Keessahuu kan maqaa jara kanaa qabu amantaa fedhe hordofee maqaa Walloo qabaatta taanaanii ati bofa dhakaa keessati. Walloo Akka Walloo bofa dhakaa Amaariffa keessatti dubbatu hin isaan tuqanii mi? Walloo Amaariffa dubbatu hin tuqanii, Ahmed. Walloma ustaazi, Walloo Amaariffa dubbatu miti, maqama Walloo waraqama kaardiin ati harkaa qabdu godinuma Walloo san tuxxi taanan ati isaaniif bofa. Lammaffaa maqama Oromummaadhaa ati qabda taanaani wanni biraan jiru. Fakkeenyaaf torban 2 dura barsiisota Wallaggaadhaa fi Oromiyaa keessaa godina san barsiisuudhaaf deeman Shawaroobitti gara nama saddeetii fixani. Jarri suni nama tokko qofa amantaan Islaamaa akka keessa jiru. Rakkomti jirtu maqaa Oromummaa himatu irratti. Maqaa Oromummaa himatu irratti. Lammaffaa godina san qofa osoo hin taane Oromoodha taanaanii isaanii fi diina tokkoffaadha. Lammaffaa keessahuu amantaa tana qaba taanan suni immoo beekamaadha. Ifa bilisa suni jechuudha. Yaanni isaanii. Humna dabalataa kunoo ka mootummaan tokko yoo waraana tokko bobbaasee waraanni sun jalaa cabe humna dabalataa bakka iddoo biraatii fuudhee itti naqu haala kanatti jiran. Gaafa yani waltajjii jijjiiraniiti lola seera jijjiiranii waraanni tokko dhufee yoo kun ummata kana dadhabu taate waraana haarawa bakka biraatii fuudhanii irratti gadi naquudha jechuudha. Karaa hundaan godinni sun rakkoo adda addaa keessa galte jechuudha. Amma lubbuu dhabnee fi qabeenya dhabne yoo ka dubbannu taate suni rabbuma irratti har'a eegganna. Fakkeenyaaf baatii 3 keessatti namni 478 laaftuu tan iccitiidhaan kaayame. Warri gartee Amma hanga ka du'e. ammaa dhabamee itti buuteen isaa hin jirre ganaadha. Ganaadha. Kan iccitiin isaa dhabamee as buuteen hin jirre kuni ganaadha jechuudha. Waan goonu amriin harka rabbiiti ka jirtu aduun ta maali jedhani yeroo bari'uudhaa ka'e dukkanti ni ulfaatti akkuma jedhani amma rakkoon jirtu godina san keessatti waraana rasaasa osoo hin taane waraana garaatillee hin qabamne. Tokkoffaa namni tokko yoo biyya tan keessa karaa bobba'ee galu argate akkaataa hulaa manaa gadi itti ba'u yoo argate jireenyi isaa gama tokkoon yoo itti xiqqaate gama tokkoonis hulaa bahuu barbaaddata. Akkuma beekamu godinni sun jidduu isaanii jira. Godina Oromiyaa keessaa tokko yoo rakkoon tokko mudate wal dhaqqabuu danda'a. Yoo waraanaaf hangi tokko dadhabame kan garaadha, kan makiinaa, kan dhugaatiidha wal dhaqqabuu danda'a. Godinni sun amma baatii takkaa fi har'a torban 2. Baatii takkaa fi torban 2 erga godinni suni karaan irraa hidhame. Karaa Finfinnee irraa galuun hin danda'amu. Finfinnee irraa xayyaara koranii yoommoo Kombolchatti bonachirraa isa galuun hin danda'amu jechuudha. Dubbiin mana hidhaa bal'inaa waan jedhamu jechuudha godinni sun guutumatti. Karaa Finfinnee irraa achi seenamu hin jiru. Karaan achi irraa seenamu hin jiru. Gadiin Affaaridha oliin jara akka jiraniin godinni sun marfamteeti rakkoo akkanaa keessa akka jirtu. Kan ammanaan dura suuqa qabu meeshaan takka suuqa sila jiraattu suni gaafa suuqaa dhumte ilmi namaa maal nyaata? Gabaabdumatti Walloodha fi Falasxiin soomana Ramadaanaa baalatti shorban isaanii leemoon ammoo bishaan isaanii yookaan wanti isaaniidha baala mukaa taate jechuudha. Gabaabdumatti kuni maaliif jennaan tokkoffaa baatiin lamman kana karaan hidhamee uummanni kun sadarkaa kanaa kanarra hin gahin iyyaadhaa turame. Hawaasni hangana gahuu fi miidiyaan tokko argee dubbatee waan kana shira irratti godhuu dhabuu irratti. Akka nama womaan argine keessahuu warri dhimmi ilaallatu warri gama karaa majlisaatiinis jiru warri gama karaa ulamaatiinis miidiyaa kanarratti hanga tokko yeroo namni maqaa isaanii himatu bal godinuma Oromiyaa keessatti namni tokko har'a du'e taanan isaan miidiyaa irratti baataanan Itoophiyaan sun luka takkaan dhaabbatti. Luka takkaan kaanii dhaaban. Hattaa ummanni keenya huu namni isaanii tokko du'eef Itoophiyaa tan luka takkaan kaanii dhaaban gadda. Waay ummanni kuni si amantaa isaanii sanatu amantaa Islaamatimii sabni Oromoo miti isaan hin laallachiisu moo nama kana garaagarummaa qaba lubbuu tana garaagarummaa qaba moo akkami? Wanti kani dhugaa dubbachuudhaa fi ulamaa'iin keenyas hanga takka kan gama karaa mootummaatiin itti dhiyaatus kan gama karaa majlisatti dhiyaatus wal keessa jira namni. Hin dhimmi kun hin ilaallatu moo ijaan taa'anii ilaalanii hanga dhufee biyyi tun isaan sanirra yookaan mataa kiyya Ahmadii qofarra buullaala waay. Balaa namni lafa jalatti sodaataa jiran. Gaafa namarra geesse weelii malee wanni biraa tokko hin jiru. Keessattuu huu Oromiyaa biyya Itoophiyaa san keessatti wanni Wallagga irratti waggaa 7 moo 8 yookaan jahannan darbanii fi Walloo san halkanii guyyaa. Manan dura Ramadaana eeggataa ture. Amma immoo bara kana Ramadaana dursee baatii tokkoon durseeti amma baatii lammaffaa keessa kan jiru. Keessattuu Ramadaana kana uummanni keenya takkaa manatti galee hin beeku. Bal dhalaan shamarri manatti galtee hin beektu. Amma halkan dheengaddaa jechuudha guyyaa 2 dura uummanni bakka ala salfaa jara of eeganiini gama biraatiin jijjiirratee dhufteeti dhalaadhaa fi ilmaan manatti fixxee biraa deemte. Shirri isaaniidha tokkoffaan gama karaa mootummaatiinis akka hanga humnatti qabaniin gama karaa miidiyaatiinis gama karaa waraana rasaasa lafaatiinis isaan ciisanii hin bulle. Garuu uummanni keenya keessahuu. Ani Ahmad maqaa Oromummaa baadhetiin irriba gaarittiin jira. Irriba gaarii Rabbi naaf haa ta'u. Ammoo wanni akkanaa kun takka takkan gana namarra geessi. Ilma kan kee, haadha tantee, abbaa kan kee, jaarsa dadhabaa kan ijaan hin agarre, ka ka'ee hin deemne, ka bal waajibni soomanaatu agartee rakkoo isa.